Akkam nagaa jirtu amma barnoota gabaabduu tokko kan birookoolii fi daa'imman jedhuun isinii qabadhee jira. Birookoolii fi daa'imman jechuun birookoolii yoom eegallee daa'immaniif kennuu qabna, faayidaan isaa maadha kan jedhudha. Tariitii bakka adda addaatti maqaa adda addaa qabaachuu waan maluuf birookoolii kan hin jedhu isa kanadha jechuudha. Naannoo Oromiyaa bakka adda addaatti maqaa adda addaa qabaachuu waan maluuf akka adda baastaniif jecha. Umurii ji'a 6 eegalee birookoolii xixiqqeessanii murmuruun xiqqoo bilcheessanii daa'imman nyaachisuun faayidaa hedduu qaba. Ji'a 6 eegalee jechuudha. Akkuma nyaata dabalataa kamii. Haa ta'u malee birookooliin qilleensi garaa isaanii keessatti akka baay'atu taasisuun tarii isaan jeequu waan danda'uuf naannoo ji'a 8 booda osoo eegalanii filatama. Ji'a 6 eegalee nyaachisuun haa danda'amu malee daa'imman osoo naannoo ji'a 8 booda eegalanii gaariidha. Maaliif amala gaazii uumuu qaba jechuudha birookooliin. Amala qilleensa garaa isaanii keessatti akka baay'achuu taasisuu waan qabuuf ji'a 8 booddee osoo jalqabanii filatama jechuudha. Erga nyaata dabalataa adda addaa sirriitti qaamni isaanii isaan simatee booda. Kana malees bishaan inni ittiin hanga baay'ee danfutti yoo eegne jechuunis bishaan inni ittiin danfu yookaan inni ittiin bilchaatu hanga inni baay'ee danfutti yoo eegne vaayitaamin C achi keessa jiru dhabamsiisa waan ta'eef baay'ee bilcheessuu hin qabnu. Birookoolii yeroo daa'immaniif qopheessinu yoo baay'ee bilcheessine yoo baay'ee bishaan inni ittiin bilchaatu baay'ee danfisne vaayitaamin C birookoolii keessa jiru dhabamsiisa waan ta'eef xiqqooma erga bilcheessine xiqqeessine hanga bishaan danfutti eeguu hin qabnu jechuudha. Xiqqooma bilcheessine yoo isaaniif kennine gaariidha jechuudha. Kanaafuu baay'ee bilcheessuu hin qabnu. Naannoo ji'a 8 boodas osoo eegallee gaariidha jedhama. Faayidaa daa'imman birookoolii nyaachuun argatan hedduudha. Isaan keessaa gurguddoon inni jalqabaan vaayitaaminoota hedduu qaba. Nutritional power house jedhama. Birookooliin wantoota nyaata hedduu qaba. Vaayitaaminoota akka vaayitaamin A, C, K, B6, fooleetii kan jedhaman hedduu fi hanga pirootinii gaarii waan qabuuf fayyaaf guddina isaaniif baay'ee ni fayyada. Vaayitaamin A akkuma beektan yeroo hedduu fayyaa ijaaf barbaachisa. Vaayitaamin C dhibeewwan adda addaa nurraa ittisuuf barbaachisa. Vaayitaamin K sirna dhiigaa keenyaaf barbaachisaa. Fooleetii kan jedhamu immoo seelii dhiigaa diimaa oomishuuf fi akkasumas wantoota hedduuf qaama keenyaaf ni barbaachisa. Akkasumas immoo pirootiiniin qaama daa'immanii ijaara jechuudha. Kanaaf fayyaaf guddina daa'immaniif ni fayyada birookooliin. Inni garbiraan mineraalota akka ayireenii kan seelii dhiigaa diimaa oomishuuf gargaarudha. Akkasumas immoo mineraala akka ziinkii kan fayyummaa qaamaaf hedduu barbaachisu qabu waan ta'eef daa'immaniif ni fayyada jechuudha. Kana malees hanga elementii kaalsheemii hedduu waan qabuuf jabina lafee isaaniif baay'ee gaariidha. Lafeen isaanii akka jabaatu taasisa jechuudha. Faayidaan birookooliin garbiraan hanga oomeegaa 3 hedduu ta'e qaba. Oomeegaa 3 kun yeroo hedduu maalirratti kaasnaa guddina daa'immanii keessumaa guddina sammuu daa'immanii irratti faayidaa hedduu qaba jechuudha oomeegaa 3. Oomeegaa 3 guddina sammuu daa'immaniif wanta baay'ee barbaachisan keessaa tokko kanadha jechuudha. Oomeegaa 3 kun avokaadoo keessa jira. Avokaadoo taansuun immoo birookoolii keessa hedduu jira jechuudha. Kanaaf guddina sammuu daa'immaniif ni fayyada jechuudha birookoolii daa'imman nyaachisuun. Inni garbiraan nyaata hanga faayibarii hedduu qaban keessaa tokkodha birookoolii. Nyaata hanga faayibarii hedduu qaban keessaa tokko waan ta'eef daa'imman gogiinsa garaa godhataniif furmaata ta'a. Akkasumas immoo daa'imman akka gogiinsa garaa hin godhanne ni taasisa jechuudha. Akkasumas gosoota nyaataa amala allerjii yookaan sinsinnaa'uu qaamaan finne keessaa isa tokkodha. Birookooliin akka hanqaaquu akka aannan loonii akka waan adda loozachuu loonii fa'aa kana allerjii amala fiduu hin qabu jechuudha. Kanaaf daa'imman yoo nyaachisne baay'ee yaaddannu jechuudha. Kan inni amma kaase egaa faayidaawwan gurguddoo birookooliin daa'immaniif kennudha. Kana malees faayidaa hedduu qaba waan ta'eef ji'a 8 booda daa'imman birookoolii nyaachisuun faayidaa guddaa qaba jechuudha. Subscribe gochuun dagatiinaa waan dhaggeeffattaniif hedduu galatooma. Akkasumas immoo maatii daa'imman qaban chaanalii kana akka isaan daawwatan akka isaan subscribe godhan affeera waan hedduu irraa baratanii hedduu galatooma.